utuma bitaaf mirgaa wanti baay'een nu raasu maqaanuun qabne meeqa hin jirree nutti baasu kiyyoo toora galchanii kichuutti nu hambisuuf summii meeqa facaasaa waaqayyo toleen jenne kunoo lubbuun jiraanne har'a geenye karaasa mee akkamree adara oromoo koo dhiiga koo isinirraa dhaladhee kanan beeke hiika koo hundee duudhaa oromoo gaachana gaafa roorroo kan oromiyaa miidhagsitan haadha qarree fi qeerroo akkamree wallagga koo warra gootummaan gaaraa baga nagaa taatanii 2018 argitan bara haaraa noori nagaan jenneeni simachuuf booqaa birraa warri TV nu laaltan eessanuun hin jedhinaa wallagga lixaa jirra qorra dhoqqee bacaqii sana hunda dabarree yaa Waaqa galata jechuuf booqaa birraa hagarree kunoo qeerroodhaaf qarree akka habaaboo birraa faayamee waliin taane ayyaaneffachaa jirra harka tokkoon caccabsa tokkoon cumbootti xacha yoo cororsaanuu kennan maaloo nan quufee jecha maaddiin hunduu guutuudha silaa kan bunaa dhiisaa lafarra ta'e malee jannatumaa biyyisa ani warri viizaa baafatee kanaa dattachi kaatu matumaa wallagga kana dhufe natti hin fakkaatu qilleensi ishii hawwata kan jireenyaaf qajeelu malee namni wallaggaan arge Ameerikaan kajeelu eeyyeen eebbifamtuudha ganamaa waaqa bira kunoo fuulli isaaniiyyuu akka du'ifaa jira warra jaalalli isaatiif gootummaan isaa walqixaa angafa qabeessaati sabni wallagga lixaa jirtu teessumni keessa warqee hancootee fi qoccoodhaan uumaan sin marse mana saba hiika gootummaa addunyaaf ifa godhe ummata eeboon lolee warra taankii xab godhe gootummaadhaaf jaalalaan fakkeenya biyyoolessaa tureera bubbuleera faranjiitu hodeessa gootummaanis yoo ta'e kan diina jalaan kaane biyya guyyaan ayyaanaaf kan biroon addan baane keessummaa jalaa ka'ee noori jennaan sabnisaa dhadhaa biratti qabee cororsaadha harkisa nama saatiif lafa isaa kan eebbise harki waaqaa kunoo wallaggaan jirra gaa biyya habdiisa haaga hawaasa miidhaginni naanna'e alaaf mana lakkii nyaara natti hin gurinaa baga geessan jarana biyya boojjii dirmajjii barnoonni ammayyaa waan achi keessa ol madde uummata xaaliyaanuu loluudhaaf fiigdee dhuftee yaaltee dadhabde sirna garbummaa sanaan barnoota nu dhorkanii nuun jechuuf duubattafa lakkiin ta'u jechuudhaan qaanqee barnootaa kan ibse biyya Daani'eel Dabalaafa badhaasa uumamaatiin kan biyyeen isaanii warqee goota kilaashii tokkoon taankii shan lafaan dha'ee dhaloota halii barkee biyya qarreen bilillee babbareeddoo akka keekii aliin barkees keessanii gumaacha warra beegii dachee haadha goototaa kan maqaan isaanii kuma angafoota jaalalaa kan hin sodaanne uma saba hunda jaallatu fudhatee onnee bira galataa jedhe miti jalana galmee seenaarra jira dachee hundaan badhaate kan qilleensi ishii nyaata nama rabbi eebbisetu wallaggaan keessa jiraata orma waan arsuun qabu sin jajullee qaama koo asiin rakkisaaru baga geessan saba koo afooto naa jedhaati al takkaa naa callisa diina keessan abaaree waltajjii gallakkisa lubbuu keessan balleessuuf seexannoo soo kurkuru waaqayyo bara keessan galataan haa xumuru